Oduu BBC Afaan Oromoo. Amma kan weeraree jiru hawaasa horsiisee bulaa hidhannoo maatuu hin qabnedha. Naannoo keenya bifa haaraan weeraruudhaaf faajaa jiru. Namoota manidhaa Saawudii jiraniif iyyuu fi duulii deemaa jira. Ilmi namaa hagas qaba jedhamee feesaalii qoshaashaan itti namu uffatee huccuunni irraa dhumatee waan ta'eef bu'a qabeessa jedhee yaadaan duulli beeksisa gurraacha kun. Dhaabbanni fayyaa addunyaa himata mootummaa Itoophiyaa irraa maal jedha? Kanaaf oduu dabalatan waliin tura. An Asli Galgalo. Dhaggeeffattoonni oduutiin jalqabaanii waraanni kaaba Itoophiyaa qabbanaa'ee ture gamdaanga Tigraay Afariin akka haaraatti itti fufee jiraachuu himan. Finciltoonni Tigraay daangaa Afarii seenanii haleellaa bal'aa raawwachaa akka jiran mootummaa naannoo Afar ibsa. TPLF gama isaaniitiin haleellaa raawwate humnoota naannoo Afariif Eertiraa jedha. Amza Hussein gabaas qaba. Erga sadaasa darbeeti waraanni kaaba Itoophiyaa waan qabbanaa'e fakkaatullee daangaa naannolee Afaarii fi Tigraayitti bifa haaraan adeemaa jiraachuu jiraattonni BBC'f ibsaa turaniiru. Biiroon Kominikeeshinii naannoo Afaar wiixata kaleessaa galgala ibsa baaseen humnooti Tigraay naannoo Afaar gama godina Kilbatii Rasuu jedhamuun seenuun naannochatti weerara hamaa raawwachuu eere. Biiroon kun ibsa isaa keessatti bakkeewwan akka Abalaa fi Magalee finciltoota Tigraayin qabamuu fi waraanni cimaan bakka Baraahilee jedhamutti adeemaa jiraachuu hime. Hogganaan biiroo kanaa obbo Ahmad Kaloyitaa iddoowwan humnoota Tigraayin weeraramanii jiran keessatti haala hawaasitti jiru hubachuuf rakkanneerra jedhan. አሁን በአፋር ገብቶ በነበረባቸው አካባቢዎች ላይ የደረሰበትን ሽንፈት ለመበቀል በሚመስል መልኩ እንግዲህ ያው daangaa ce'anii Affaar keessa iddoowwan to'atanii turanitti waan mo'amanii ba'aniif sana haaloo ba'uudhaaf socho'aa jiru. Kutaa zoon Uletti jedhamutti aanaalee 4 kaleessaa eegalanii weeraraniiru. Weerarri duraanuu kan ture ta'us isammaa kana garuu akkaan bal'ifachuu eegalan. Aanaalee akka Abalaa, Magaalee fi Barahilee akkasumas Eeloo guutummaatti weeraranii jiru. Aanaaleen kunneen harka isaanii waan jiraniif haala uummanni keessa jirullee hubachuu hin dandeenye. Hawaasa iddoo buqqisaniiru. Dhukaasa hamaa hawaasa nagaa irratti raawwataa jiru. Naannoo sana humni nageenyaa tokkollee hin jiru. Mootummaan duula marsaa jalqabaa xumureeraa jedhee waan dhaabee jiruuf humni nageenyaa daangaa kanarraa ka'eera. Gareen TPLF amma kan weeraree jiru hawaasa horsiisee bulaa hidhannoo maatuu hin qabnedha. Naannoo keenya bifa haaraan weeraruudhaaf faajaa jiru. ከዚህ ቀድሞ ሲያደርስ የነበረውን ጉዳቶች አሁን በድጋሚ እያደረሰ ያለበት ሁኔታ ነው ማለት ነው ያለው። mootummaan duula marsaa jalqabaa xumuruu ibsus weerara bifa haaraan biyya irratti eegale irratti callisuu hin malle jedhan hogganaan kun. የፌደራል መንግስት እንግዲህ ሀገር ነው እየተወረረ ያለው በድጋሚ እንግዲህ ክልሉ ላይ ነው ወረራ እየተፈጸመ ያለው ንጹሃን ማህበረሰብ ነው በከባድ መሳሪያ ጥቃት እየደረሰበትና እየሞተ ያለበት ሁኔታ ነው ያለው። biyyatu weeraramaa jira hawaasa nagaatu dhumaa jira waan ta'eef mootummaan aleellaa biyya mudachuu eegale kana itti deebi'ee qolachuu qaba. Aanaalee aga kanaatti weerarri raawwatee lammiileen wayita meeshaa waraanaa gurguddaan ajjeefaman mootummaan federaalaa callisuu hin qabu. Humni addaa naannoos hojiinsaa nageenya lammiilee eegsisuudha. Tarkaanfii barbaachisaa fudhata. Dubbii himaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa gama isaaniin haleellaa kana ka eegale humnoota Affaariif Eertiraa ta'uu Tiwiitarii irratti barreessaniiru. Konkolaattonni sagantaa nyaataa addunyaa 27 gargaarsa namoomaa fe'an hayyama mootummaa federaalaan magaalaa Samaraa irraa gara Maqalee erga qajeelanii booda sababa lola naannawa Abaalaatti adeemaa jiruun mootummaan Affaar akka dhorke barreessan obbo Geetaachoon guyyoota darban gama daangaa Tigraayiif Affaariin walitti bu'iinsi hammaate gargaarsa namoomaa dhaqqabse. Guddaa TPLF naannoo Affaar irratti baneen dhiyeessiin gargaarsa namoomaa gufateera jechuun Tiwiitarii irratti barreessan. Mootummaan federaalaa waraana gama naannoo Affaariin adeemaa jiru ilaalchisee amma dura kallattiin wanti jedhan jiru. Dhaggeeffattoonni namoota gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaanii Keenya Amos ibsa. Mootummaan Itoophiyaa Dr. Tedros odeeffannoo dogongora ta'an tamsaasuun dhaabbatichi gaaffii keessa galchaa waan jiruuf qorannoon irratti akka banuu gaafate ture. Fonqolcha mootummaa deeggaruun namoonni kumaatamaan lakkaa'aman magaalaa guddicha Burkina Faso walitti dhufuu ibsan. Waraanni biyyattii tokkummaa uumuu dadhabee jechuun pireezidantii isaanii Roch Kabore aangoorra kaasee to'ate. Lammiileen Burkina Faso aarii biyyoota lafa qaban argisiisuun alaabaa Faransaayii guban. Kameruunitti waancaa Afrikaa deemaa jiruun namoonni 8 isteediyaamii duraatti wal dhiibuun lubbuu dhabuu himan. Namoonni hedduun tapha Kameruuniif Komoros daawwachuuf dhufanii lakkoofsa fedhan caaluun aangaa'onni mootummaa himan.
Lammiilee Itoophiyaa manneen hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti dararamaa jiraniif iyyuu fi fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa sochii feestaal gurraachaa deemsisaa jiran. Duuli kun kajijaa duraan eegalee torbaan kanaa bifa haaraan deebi'ee namoonni hedduun irratti hirmaachaa jiran. Waggaa dabree mootummaan Itoophiyaa namoota 40,000 ol Saudi Arabiyaa irraa galchuu hima. Haa ta'u malee namoonni 10,000 lakkaa'aman agammaa manneen hidhaa Saudi Arabiyaa jiraachuu himan. Baqattoota biyyoota Afrikaa fi Arabaa keessatti rakkachaa jiraniif yeroo dheeraaf iyyaa akka jiru Mubaarak Musammaa namoota duul feestaalii gurraacha kan jalqab keessa tokko. Egaa booliisi keenya tokko ji'a afuriin dura feestaalii gurraacha osoo uffatu achuma keessatti dhukkubsatee achuma keessatti illee du'ee kiisii gurraachaan maranii suuraa sirnuu erganii jennaan achirraa eegallee nus kiisii gurraacha uffannee piroofaayilii irra kaa'annee duula bannee namoonni hedduun akkasitti feestaalii gurraacha kana yeroo nu uffannee gadi miidiyaa irratti baanu xiqqoo dhageettii arganne uummanni maali feestaaliin gurraachi miidiyaa irratti gadhiifamaa jiru jedhee xiyyeeffannoo haa kennuudhaaf kaayyoon keenyati eegaa haala waan akkasitti duula feestaalii gurraacha eegaluun keenya. Duulii amma jijaaf ture kun dhagaan bu'a qabeessa jettanii yaaddu? Bu'a qabeessa jedhee yaadaan maaliifi feestaalii ilmi namaa feestaalii gurraacha. Feestaalii gurraachi kun kan tolfameefi akkuma hundi keenya beennu nama tokko malee meeshaa hin taane amma fakkeenyaaf biyya kanatti biyyan jiru keessatti feestaalii gurraacha akka biyya saanaa keessatti feestaalii gurraachi kun yaani qoshaashaa waan argetu itti namma. Achittillee baanganii warra qoshaashaa fuuchuudhaaf mana hidhaa keessa seenufiyyuu feestaalii gurraacha kana fudhatee seentee jaratti gurgura ijoollee. Kanaaf ilmi namaa hagas saba jedhamee feestaalii qoshaashaan itti nammu uffatee huccuun irraa dhumatee waan ta'eef bu'a qabeessa jedhee yaadaan duulli feestaalii gurraacha kun xiqqoo deebiin gara mootummaatiin xiyyeeffannoon kennamee deebiin hin deebine malee uummanni sirriitti irratti hirmaatee namoonni hedduun ammayyuu aktivistoonni beekamoon hedduun hawaasaaf yaadanu duula kana ammas hin dhaabne Hamzaa Booranaa fa'aa namoota hedduu wanni kun fudhatama qabaachuudhaan namoonni kun illee irraa ba'an illee kana agarsiisutti jiru. Ijoolleen Oromoo bakka hedduu akka baqataatti lafa akka Liibiyaa, lafa akka Saudi Arabiyaa tanfaa jirtu guddoo akkanum dararamaa jiranii maaltu hojjetamuu qabaa jettanii yaadda akka uummataatti akka warri kun gargaaramu? Irra guddinaan kan inni mul'isaa jiru Saudi Arabiyaadha, ittaanee Liibiyaadha, ittaanee Suudaanidha, bakka biraallee xiqqoo ta'ee 20-30 ta'allee malee bakka hundatti dararaa hamaa keessa jira namni keenya jechuudha. Waan kana hambisuudhaaf mootummaan biyya keenyaa mootummaan Itoophiyaa irratti hojjechuu qaba. Irratti hojjechuudhaaf immoo waan guddaa waan barbaadu irratti fakkaatu. Hawaasni akka biyya keessaa hin baane manneen amantaatti mana barnootaatti bakka hundatti akka hawaasni keenya biyya keessaa hin baaneef hin bayina. Yoo biyya irraa baatan rakkoo akkasiitu jira biyya ormaa keessa jedhanii dabarsuu dhiisuun gara baay'ee natti dhaga'ama. Akka nama tokkootti hawaasni keenya yoo danda'ame biyyaa bahuu akka inni dhiisu yoo immoo biyyaa bahuu ta'e mootummaan haala mijeessee fi erga biyyaa bahuun hin oolle yoo biyyaa bahuun dirqama taate akka namni paaspoortiidhaan biyyaa bahu akkasii namni keenya dararaa guddaa irra gahaa jira bakka hundatti bakka hundatti yoo sodaadhaa keessaa mana moggaa kudhan hojjetee maallaqa fudhattu biyyatti galuu dhawwanii biizaan irratti gubatee akka garbichaatti tumaa jiranu bilbila nan qaba suuraasii nan qaba paaspoortii nan qaba naman itti bu'uun dhabe hawaasni keenya inni paaspoortiin ba'ellee imbaasiin sirriitti xiyyeeffannoo godhaa hin jiru utuu socho'uu dhibe utuu socho'uu dhiisee bakka jiru tasgabbaa'ee namni keenya bakka seeraan ala socho'uu utuu dhiisee hedduu natti tolaa kun dhaamsa kooti. Ulfaadhu. Galatoomi asli. Dhiyootanaa magaalaa Finfinnee keessatti gamoowwan maallaqa guddaan ijaaraman hiddachuun wal qabate xiyyeeffannaan biyyattii gamoo ijaaruu ta'uu hin qabu jechuun qeeqiin baay'achaa jira. Keessattuu gamoo bulchiinsi magaalaa Finfinnee birrii biliyoona 2 oliin ijaaruu ibsu hordofee koomiin hedduun miidiyaa hawaasaa irratti ka'e. Haal qabatama biyya keessa jirtuun gamoo tokkootti maallaqa gana dhangalaasuun xiyyeeffannaa biyyaaf kennuu dhabuu jedhu namoonni. Yuunivarsiitii Hawaasaatti damee barnoota Architectural Engineering kan barsiisu akkasumas hooganaa fi abbaa qabeenyaa Atlas Architectural Consultancy and Engineering kataan Injiinar Nurdin Muhammad gamoon ijaaramee sirrii fi magaalaa Finfinnee madaaluu jedhu. ከሙያ አንጻር ያው መታደስ ነበረበት እንደውም ቆይቷል የከተማ ነዋሪ አጠቃላይ ወደ 6 ሚሊዮን ተብሎ ገሞ ጉማቲን ወይታ ይላላሙ ኢንማ ከናን ዱረ ሀረፈሙ ትረቱሬ ገሞ ወጋ 57 ዱረ ኢጃራሜዳ ገሞን ኩን የሮ አማ ኡመተ መጋላ ፊንፊኔ ባይናን ሚሊዮና ጃት ትልማሙ ከመዳሉ ሚት ከናፉ ሀረፈሙንሳ ዋን መስሪት ገሞ ዱራን ቱሬ ከነ ኬስ ዴሜ ኩታ ሁንደዩ ይላሉ ፊያሌራ waan mahaareffamu qabudha kana booda odoo xiqqoo ture inuma balaa qabaata uummatarratti kufuufaa danda'a ture haaressuuf baasii kana olii baay'isuu mala gamoon bulchiinsa magaalaa Finfinnee lafa bal'aarra jiru kun amma haala jiraattota magaalatti madaaleen haaromfameera
Magaalaan kun teessoo gamtaa Afrikaati, wiirtuu dippiloomaatotaati. Immoo hundaa ol gamoon kun galma kantiibaati. Kanaafuu miidheffamuudhuma qabaata. Tajaajila si'ataa qixa sirrii ta'een kennuufis manni hojii mijataan ga'ee gumaacha. Qaama alaa simatanii tajaajiluuf jalqaba mana ofii qulqulleessuun dirqama ta'a. Magaalaa Finfinnee miidhessuun dirqama. Gamoon kun ammoo magaalattii keessatti akka hambaatti ilaalama. Callisee gamoo qofa osoo hin taane hiika guddaa qaba. Keessaaf alaa nama keessummeessaa oola. Gamoo tajaajila bal'aa ta'e kennu akkanaa haaressuun gatii guddaa nama baasisa. Gamoo ol ijaaruu qofa osoo hin taane caasaaleen gamocha keessatti argaman, meeshaaleen elektirooniksii fi kanneen galma walga'iif hojjetaman hundi maallaqa guddaan kan hojjetamanidha. Kan hundatu walitti dabalame gatii inni ittiin haaromfame guddisa. Ogeessi dinagdee Dr. Guutuu Teessoo gama isaatiin gamoo ijaaruu fi wajjir midhaasuun yeroo ammaa dhimdursi kennamuufi miti jedha. Firaa'ol Balaayitti dubbisa. Keessumattuu akka bara amma jirru kana keessatti gara gamoo ijaaruu, gara waajjira babal'isuu, gara waajjira miidheffachuu irratti gaafa xiyyeeffatamu waan biyyi kun keessa jirtu hin hubanne piraayoritii ta'uu kan qabu dhuguma hin hubanne kan nama jechisiisudha. Munisipaalitiin Finfinneedha. Birri Itoophiyaa biliyoona namaa fi tuqaa namaanan mana haaresse gaafa jedhamu biyya keessatti biyyelli hamma ongeen nama fixaa jiru qabeenyi loliisarraa kan ka'e manceetti baadiyyaan isa hin argatin biyya keessatti bishaan dhugaatiidhaa hin babal'atin kallattiin kominikeeshinii baay'een isaa sululaa hin ta'initti waajjiruma ofii haareffachuudhaaf hamma kana baasuu jechuun hammam akka karaarraa maqnee jirru kan namatti agarsiisudha. Kan gamooti kun daandiiwwan qabeenyi biyyattiin magaalaa Finfinnee duwwaa irratti dhangala'aa jira. Daandii miidhessuu, daandiin kun immoo waan ajaa'iba taatu bordii gama ilillii dhaabuu sibiila lafan taane kun hundumtuu amma takka utuu hin tajaajilin yeroo isaan caccabanii diigaman immoo argina. Manneetiin akkasii gaafa ijaaran fakkeenyaaf ministeerri muummichis yeroo irra deddeebi'anii kan jalqabanii kan dubbatanii waajjira ofii qixeessuu sirreessuu irraa jalqabneetu gara naannootti gara magaalaatti gara biyyaatti guddisuu adeemnaa jedhu. Kantiibaanis immoo kaleessa kan ijaarre mana qofa otoo hin taane yaadas tajaajilas achumaanii qixeessinaa jedhanii dubbatanii. Manni akkasitti bareedee ijaaramuun tajaajila gaarii fi si'ataa kennu wajjiniin hariiroo kallattii qabaata. Yeroo qaba wanti hundumtu tokko Itoophiyaadhaaf priority number 1 maali? Priority number 1 waajjira hojjetootaa miidhasuu yoo ta'e completely dogoggora kun daandii miidhasachuu yoo ta'e completely dogoggora. Itoophiyaa keessatti number 1 rakkinni keenya ilaalcha namaaf sammuu namaati. Jijjiirraa sammuu namaa keessatti jijjiirraa akkaataa hojjetan industrial society ta'e uumuudha malee waajjira ijaaranii keessa kaa'anii eessayyuu hin ga'u. Dhaggeeffattootni sagantaan irraa ganumaa oduu dabalataa weebsaayit keenya BBC Afaan Oromoo irra dubbisa. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaansi galgala kanaa ammaan sareetti goga hin suuqan hiikan isa maanii kooment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Hamza Hussein gam teknikaatiin Oscar Bunga keessaniif dhiyeesse an asli galgalooti agborisaatti akkana naga waaqa kee bulaa oraa bulaa deebana hangafamaan dhan bulaa.